Iccitii du'aa'iin namaa awwaatamuu lafa kaa'e Rabbi. Iccitiin anbiyoonni du'aa isaanii awwaatamuu waa sadi. Gurguddaan tokkoffaan innahum kaanuu yusaari'uuna fil khayraati. Anbiyoonni kun kaanuu aadaa isaanitti, xabi'aa isaaniitti, jiruu isaaniitti yusaari'uuna fil khayraati. Khayritti sardamuu, khayritti jarjaruu, khayritti ariifatuu, hojii gaarii dhala namaa fayyadu, ka Rabbiin guyyaa qiyaamaa biratti milkaa'an, waan ilma namaatii fi Rabbiin birattillee hojii gaarii jedhamu dalaguu keessatti ni wal dorgomu. Kaanuu yusaari'uuna. Ta'anii khayriin eegan dalaguudhaaf ka'anii itti dhaqan. Haga miskiinni dhufu taa'anii sadaqachuudhaaf miskiina ta'an hin eegan. Miskiina barbaadu. Haga namni dhufee da'waa isaa waamuun eegan. Ofii ka'anii barbaadanii da'waa godhan. Haga rakkinni dhufee biyya seenu osoo hin ta'in ka'anii bakka rakkinni dhaqutti wal aanan. Kaanu yusaari'uuna fil khayraati. Tokko. Lammaffaa wayadcuunanaa ragaban wa rahabaa. Yeroo du'aa'ii nu kadhatan. Anbiyoonni sun yeroo waan haajaman nurraa barbaadan keessatti ulaagaa lama asiin nu sodaataa, asiin nu abdataa nu kadhatu. Jala sararaa osomaa murteessanu asiin immoo kaanu yad'uunana ragaban wa rahaba wa kaanu sadaffaan wa kaanu aadaa isaaniitti anbiyoonni kaanuu ta'anii jiran nuuf lanaa khaashiciin warra tawaadu'a qabu, warra of gadi qabu, Rabbiif jecha gadi cabu, Rabbiif jecha of gadi buusu awwaatama. Kan ammoo suuratul anbiyaa keessatti Rabbiin dubbatee fa subhaanallah. Qur'aanni haga amman xiinxalle haga amman fassare kanaa miti. Osoo aalimni irraa haasahe, osoo namni qara'e, namni waa beeku irraa haasahe irra mi'aawa ka akka kiyyaa kana osoo hin taane. Qur'aanni osoo raajiin isaa hin dhumin, osoo dinqiin isaa hin dhumin, osoo ilmiin isaa hin dhumin, osoo qorannoon har'a addunyaan qorataa jirtu qorattee bira hin gahin addunyaan tun goolabamti. Li'annahu jecha Rabbiiti, jechi Rabbii hin dhumu. Raajii Rabbiiti, humna Rabbiiti, jechi Rabbii, humni Rabbii hin dhumu. Kanaaf osoo iccitiin isaa Raajiin isaa, dinqiin isaa keessaa funaanamee hin dhumin addunyaan tun goolabamti Qur'aana. Wanni haga Qur'aana har'a kitaaba 129,000,000 oltu addunyaarra jira. Kitaabni riikardii cabsee galmaa'e jechuu akka addunyaatti. Fakkeenyaaf maktabaa Kongiras Ameerikaa kitaaba 39,000,000tu keessa jira. Makxuuxaanni kitaabban durii ka barreeffamanii osoo print hin ta'in yookiin sirnaan seera maxxansaan gahin ta'an kitaaba 70,000,000 oltu jira. Waliigala kitaaba 129,000,000 ka haga ammaatti galmaa'e. Kun qorannoo asiin dura dabrellee. Kitaabban har'a ardii guute kana hunda fuutee Qur'aana cinaa isaa keesse wallaahi Qur'aanatu mazzana. Harfiin Qur'aana keessa jirtu takka kitaabban ardirra jiru guutuu mazzanti. Li'annahu Qur'aanni maanwaalii addunyaa tanaati. Maanwaalii akka Albert Einstein, Albert waan jedhe bar inniin Qur'aana kana buuse addunyaa ol jiraachuu qabaa jedhe. Maaliif jennaan namni addunyaa walakkaa keessa taa'ee addunyaa tana hundarraa haasa'uu hin danda'u jedhe. Waan tokko keessa teettee dubbachuu hin dandeessu li'annahu sababni ati keessa teessee hunda arguu hin dandeettu jedhe. Kanaafuu gubbaarra jiraachuu qabda jedhe hundi hundaa ol ta'uu qabda jedhe. Albarti kitaaba kitaabban saayintistoonni addunyaa waa'ee Qur'aanaa maal jedhan kitaaba jedhutu jira. Albarti subhaanallah inni Qur'aana kana buuse addunyaa kanaa ol jiraachuu qaba jedhe. Fakkeenya waa'ee dho'iinsa guddicha addunyaa kanaa eenyutu haasa'uu danda'a? Kaanataa ratqan fafataqnaahuma. Waa'ee atamii har'a atamiin duraa wanni atamii gahu hin jiru jedhanii saayintistoonni addunyaa itti walii galan. Booda atamiin bakka sadii afurii shanitti caccabu wala asghara minhaa Qur'aanni atamii waan atamiitii gadi jedhee Rabbi wayita lafa kaa'u. Waa'ee kownii hawaa yuunivarsii guddicha hawaa kana Gaalaaksiiwwan samii guutan kana urjiiwwan kiiloomeetirii miliyoona meeqaatama bar ifaa miliyoona miti biliyoona fagaatan akka saayinsiin tilmaamutti eenyutu irraa haasa'uu danda'a kana? Addunyaan kun bishaanirraa uumame wayita jedhu Rabbi. Har'a saayintistoonni reef dhufanii waan kana qorataa jiran eenyutu haasa'uu danda'a kanarraa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam takkaa bahra yaabbatanii hin beekan Nabi Muhammad. Garuu dukkana bahra jalaa Qur'aana Rabbi irratti buuserraa himan. Wayta Qur'aana qara'an. Hattaa idhaa akhraja yadahu lam yakad yaraahaa. Iccitii kana eentu baasa abadan. Waa'ee gaarreen addunyaa kanaa gaarreen kalariin isaa bifa wal fakkaatuun kalarii diimaa boora gurraacha wal bira qabu diimaa wal bira qabu kalarii gaara Chaayinaa qofatti argamu. Nabi Muhammad Chaayinaa dhaqanii haasayanii kana. Gammoojjii duubatti haftuu Madiinaa dhukkooytuu dura mana biyyee keessa galtu. Ka saanqaan isii balballi isii mukaa. Kana keessa taa'ee addunyaa waa'ee hawaa kownii asii olii kan inna fi khalqi samaawaati wal ard waqtilaafi leyli wan nahaar. Sahiha Bukhaarii keessatti gaaf tokko Nabi Muhammad gaafa taraa tiyyaa mana kiyya galan jette Aishaan. Yaa Aishaa dhariinii ata'abbadu li Rabbi. Yaa Aishaa galgala kan na dhiisi mee Rabbii kiyya gabbaraa bula jedhan. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam yaa Rasuulallah waan si gammachiisu hunduu na gammachiisa jettee Rasuulaan. Thumma qaama ilaa qirbatin bishaan qalqalloo rarraafamee taa'u tokko achi siqanii fudhatanii fatawadda'a wadda'atanii qulqulleeffatanii fa'ahsana alwudu'a thumma qaama yusalli ka'anii salaata seenan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hin booyan jette Aishaan imimmaan gad naqanii Nabi Muhammad. Imimmaan isaanii kun areeda isaanii kanarra gadi kana jiisee booda bakka isaan sujuudatti bu'an jiise jette imimmaan Nabi Muhammad irraa gad roobu. Osoo akkasi booyan bulan. Bilaal ibnu Rabah Abuu Abdilkariim dhufe adhaana hayyama gaafatuuf Nabi Muhammadi. Yoo inni mana Aishaa jala kalaahu Nabi Muhammad mana keessaa boohu jiran. Yaa Rasuulallah atilleen boossaa jedheen Nabi Muhammadiin. Wa kayfa laa abki yaa Bilaal kamitti hin boonne yaa Bilaal jedhaniin waqad unzilat alayya albaariha aaya aaya takkatu eda narratti buufamee waylun liman qara'ahaa walam yatadabbar fiihaa. Ee waa salphate namni aayaa san. Aayaa san qara'ee osoo hin xiinxallin keessaa bahe. Aayaan sun maal jetti beektaa? Inna fi khalqi samaawaati wal ard wa ikhtilaafi leyli wan nahaar. Uumama samaawaataa fi ardii kana keessa halkaniif guyyaa wal jala dabruu kana keessa har'a wayta akkana jedhan laaftuu fakkaate jechi kun. Nabi Muhammad wanni kun hagi inni gahu beekan qaamaanillee deemanii arganii jira Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Waan har'a addunyaan bara 1958 irraa haga bara 1960 wayi addunyaan ka hawaa kana gubbaa ba'uu yaalte Raashiyaa fi Ameerikaa yeroo jalqabaatiif addunyaa kana ka ba'e kuun saree ergee akka saayintistoonni jedhanitti kuun saree ergee jedha awwala jalqaba. Kuun immoo boodarra Apuulloo 11 ka jedhamu beekamaa addunyaatti seenaatti ji'a gubbaa bahe jedhama. Saha. Saayinti Nabi Muhammad immoo in subhaana alladhii asraa bi'abdihi layla min almasjidi alharaami ila almasjidi alaqsa alladhii baaraknaa hawlahu linuriyahu min aayaatina innahu huwa as-samii'ul aliim. Nabi Muhammad gaaf san halkan bayan gara samii kana guutuu beekan Rasuuli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf dhimma Qur'aanaatu dubbii keessa nuun fagaate namni Qur'aana irraa fagaate jismiin isaa hunda ciccitaadha. Yaaddahuuf, cinqamuuf. Jiruun duniyaa summii ofii itti waraabdee isa dhamaasuuf qophii. Namni Qur'aana Rabbii irraa fagaate dhibee kamiifuu saaxilamuuf qophii. Namni Qur'aana Rabbii irraa fagaate ni nyaata malee hin quufu, ni uffata malee hin bareedu, ni dibata malee hin calaqqisu. Namni Qur'aana Rabbii irraa fagaate har'a nama fakkaata malee boru bakka salphinaa dhaabata. Qur'aanaan adda baate taanaan qurxummima bishaan keessaa baate. Namni Qur'aanaan keessaa bahe qurxummii bishaan keessaa baheen tokko. Nama uffata keessaa baheen tokko. Nama qilleensa silaa oksijiina fudhataniin baheen tokko. Chaarjara onneen namaa kana wanni chaarjessu. Har'a Guyyatti har'a yoo osoo niitoorkiin si dalaguu dhabe mataa si dhukkuba. Mobaayilli yoo chaarjii fixxe daftee guutta. Sim kaardii yoo inni kaardii fixe daftee itti guutta. Bilbilli kee yoo xuraahe daftee irraa dhiixa. Qalbiin hoo sin qabdu eenyuu qabdi si malee chaarjarri qalbii tanaa ka cinqaan addunyaa itti jirtu tan hundarraa keessi kee kun tasgabbaa'u Qur'aana qofa keessa jira. Hin argitu bakka biraati. Saayikoloojii feete qara'i, haga feete baradhu. Waan minxaaf irraa argattu, waan sujuuda keessaa argattu, waan Qur'aana Rabbii keessaa argattu yuunivarsiitii feete seentee hoteela addunyaa keessaa kamtu irra bareeda jedhii keessa bashannani. Biyyoota addunyaa keessaa miidhaginaa fi qaroominaan ol kutan feedhe keessa deemi. Keessi kee kun iman boqanne. Atamiin ati qaama kee, qaamonni kee, dhiigni kee, lafeen kee kun hundi isaa ka Rabbiiti. Haga jechi Rabbii sun itti waraabamutti, haga jechi Rabbii sun jismii kana gad seenutti dhiigni kee iman tasgabboofne. Ka Rabbiiti ree qaamni kun. Rabbi uume dhiiga. Lafee foon nu uffannee yaanu kana kullii Rabbitu uume. Yoo jecha Rabbii qaamota kana uumee keessa gadi seene qofa tasgabbaha qaamni kun. Hin argitu bakka biraati. Itti amanneef akkana haasofnan seyinaa. Itti amannee qofaaf akkana haasofne seyinaa. Kanaaf Qur'aanatti dhihaachuun tasgabbima dhihaachuu. Qur'aana qabachuun jiruma tana akkasiin tartiiba sii godhattu qabachuu. Kan qara'aa jirtu addan kutin. Kan karoora hin qabne of keessaa kaasi karoora san.